Meenaaf galatoomii ustaaza koo qaalii, galanni kee guddaa kan qabne madaallii, waa hedduu naaf taate guddaadha kee tolli, akkaani hamaadha barkiyya wallaalli, lubbuu fi shayxaanaa na godha wilwiilii. Si irraa na yaale naaf goote talaalli, kaniin addan beeyne haraamii halaalii, hidhaa meeqa keessa na baafte sakaalli, jazaa kee galchuudhaaf wanniin godhu maali? Siifiin kanna wallaahi lubbuu tiyya qaalii. Alhamdulillahi yaa Rabbul Jaliili, si wal nu barsiise ustaaza koo qaalii, hamtuun isan arkin irraa naaf ewaalii, muraada guutii fi waan niyyate kulli, umrii isaa dheereessi rizqii bira tuulii, jireenya isaa yoomuu godhiif qananiidha. Diinuma barannaan fuuldurri milkiidha. Barattoonni keenya jabaadhaa baradhaa. Markaaza.